akkatti anu akkatti balleessina jedhe sanii uusinu dhiifama naa godhaa kun hodhaka'ee dhaabatee jirti. isin manaan itti antanii achi waa isinitti hidhachuu ooltanii gubboo fudhattanii ما زاد الله للعبد بالعفو إلا عزا جرى الرسول عليه الصلاة والسلام قبرتها أوي في إلى مجيوتي وانا قوتو أبا مناكية وانا أنقويا سبا الليسي الكن سبا الليسي وان بيكا سبا الليسي ولا لا سبا الليسي تأوفي بيكو تأتينا الرابيتو تربينا الرابيكو وما قال لا سبا الليسي ولو رب ما بجتنا ناديسي جرين دي فما غافر كاي نابتو جارسكي نابتو مينا ناديسي أبا مناكية جرين Tahani ofi beeku fi taati beektu fi tarabbi beekullee badii ammaan dura si godhe hunda isiitu rabbiif jecha afooytu naajii yaada manaa kiyya. Thank you. Allahu Akbar. Sibballe sera naadisi jedhi. Wanta ani raabeekus ta'an raambeennes wanti an sibballe taati beektu ta'an hin beekne yoo jiraate wanna hunda rabbiif jecha dhiifama naaf godhanillee dhiifama siif godhee jira. waan sibballe siyaanis namaani dogongora rasuula rabbiititu Aishaa dhiifama gaafate. Faatumaa mucazii ofii dhiifama gaafatan gaaf tokko maali jennaan taa isiin hin jenne jedhe. Assalaamu alaykum jennee salaamta warra jannataa. Assalamu alaykum jennee salaam. Rooba ganna roobee. Roobni roobee. Karooba irraa lola usan. Bishaan makaa bishaan sun lagumaan duree lolaa kun lanni ka gannaa bona yaa ullaga jedhama. Lolaan yeroo gannaa qofa. Yaa kanaaf jaarsi du'aa jiru sin abaarratini. Lolaan dabraa jiru sin fudhatini jaan. Yeroo muraasa lolaan sun. Tagannaa lolaan tabonaa bubbeen dabarsinee jireenna teessan tafuun duraatitti. Rabbiin isin waliin haa jiraatu rabbiin isinaatissu kadir kiyya waan akkanaatiin lamuu hin deebina jedhee dhaama wanni dhaamsu isin lachuu hayyoota ijoollee ubbeettu haga nama tokko haga asirra baheetiin jedhe ijoollee qabnu keessaa ijoollee sirnya qabdi jennee qalbiin nu kajeelu. Rakkoolee kenna bifa kamiin hiikanna nu martuu namni jaartii ofiitiin waliin timbuun hin jiru namu waluma bu'aatuma wal sossobataa akkasuma jiraan. Hundi kenna. Gudda jettee tiyallee gaafii nabbuun ifti mana buuti. Odumaar gurraa gora malee. Garii gorsee fi garii dhossee fi garii ralufee fi raluf. Isin illee akkasuma naa dhossitee naa obsitee na gorsitee yoo dandeettee illee narra lufti malee. Alaa kulli haalitti wantoonni akkanaa kun yoo uumameetiin jedhe gara hiikkaatitti akkan jarjarre gara gabaa waan akkanaatitti waan nu saaxilaa keessa akkan seenne jedhee isin dhaamadha. Isin jaalannaa ijoollee rabbiin kabajjaa isinii haa kennu ulfaadha diinii kabajjitanii manguddaa keessan kabajjitanii waan isiniin jedhan dhageessanii mucayyoon illee atillee as deebitee waan abboonni kan keessiin jedhan fudhachuun kadiir illee mashaayikan keetiif hawaasa kan kee kabajjitee waan kanas deebiftee masoo kaleessa yookaan waan keessan viidiyoo waraabde jedha ana kana maraadhu ammuma si dhagaara quban qabuun viidiyoolee ilaalu maal jennaan waan mataana dhukkubsu waan arguuf ilaalu iyyaan. كلام هلال والله عمنا قارن قبن قب على كل حال نمني ولبو نسانفو جرى طلاقا كم فيني أبغض الحلال إلى الله الطلاق جرى الرسول عليه الصلاة والسلام حلال لفكتان وفي حلالة وفي شرع كراغوتت وفي إني فكتان مال نجى الرسول ربي عليه الصلاة والسلام دبرتي تكفوراني كاني طلاق وراجل Obbolee yankiyya talaaka dubartiiti jechuun namoota bira salphaa fakkaata laakiin kaalii qabratti guddaadha akkaan. Amma zulmii irraan bilisan ta'u insiin talaakamtus inni talaaqullee bilisan ta'u nama hagotu bilisa ta'uu danda'a malee obbolee yankiyya qaqqaaliiwwan. Kanaaf rabbiin si haa kabajju ulfaadhu ulamaa'ota kabajjitee bakka kanatti hadha dubbii tana dhageettee deeffatte jazaa rabbi si haa deebu. Wama hagaadhaa urgagaa fooliin dhuftanii hagaadhaa jechaan isin simiteettu gochaan isin simiteettu rabbuma keetiif jecha kawaa gara sinaf ka amma booda waan tareen isii hin waqqasin amma booda tana durallee akkana taate jettee waan sallafaa ittiin kaasin rabbumaaf jecha liqimsee ooyifisii godhe naa jedhiin mee daamattiitiyya kadiiroo si hadhaa
rabbumaaf jecha yani afoon anillahi tadabartee fi ganaallee afoon anillahi jeetin hin jiraani gama kiyya. Jazakallah khair. Lamma fa malle kadiro ki yawni sirra barbadu. Wan siballe siyalis na mani do gongora. Rasul rabbi titu Aisha di fama gafate. Fatuma mucadi ufi di fama gafatan gaftok. Mali jannan ta isin injenne jalani di fama gafatan. Fatuma ala sente jannan man Aisha Rasul jirani. Itti sente jannan gaftokko. Isan hasawi arka qabani. Fatuma dhadhabata dhate adaful abba dhabde duba luftete. Fatuma ti yawan siballe rabbu ma jecha hadisi jirani Rasul alayhi salatu wassalam. ما زاد الله للعبد بالعفو إلا عزة ما زاد الله للعبد بالعفو إلا عزة جل الرسول عليه الصلاة والسلام قبل الشرب جبين ملي ومن دبلو جل مي وانا قد ناسب اللي سقيفتيتيا تانو في بيكو تاتي بيتو تانو لتشون بين ترب اللي بيكو دي فمن أقول جدي مي بريدو تيتي إيفا مناغودي أتيلي جدين أنيلي سيديسي أتيلي إيفا مناغودي جدين مكاديرو كيا تاني وفي بيكو في تاتي بيتو في تربي بيكولي بدي أما دورة سيبودي هندي سيتو ربي في جيتشا أبويتو ناجي يا رمناكيا. Thank you. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. إيفا مسيجافتي أبا مناكي هذا مناتي يوانسي بدلي ما شاء الله تأتبيتو تأوفي بيكو تربي بيكو ناديسي سنجري أتمال جد جزاك الله. أنا اللي أبا مناكي يا قالي قاري سيديس وانا مرات أفتو اللي عندن دا وانا مرا سيديس. الله أكبر. جزاك الله إلى مجيوتي يا نافي انت لما مكاني وام توارس أرسنتم كبجا ويتي نبلسيتي انت لما مكاني وام نينانو كيناتي مكا اتبافة تمالي أبان يوكام مجتتي يجدامالي يوكا أبادا بانكام نمانجراني وانسان تنوكي سجراف مكات تفيقو داران إلى مجيوتي وانا قوتو أبا مناكيا وان أنقويا سباليسي الكان سباليسي وان بيكا سباليسي واللالا سباليسي تأوفي بيكو تأتينا الرابيتو تربينا الرابيكو وما قد لا سباليسي ولو رب ما بجد تنادي سيجرين دي فما غافت كاي نابتو جارسكي نابتو مينا ديسي أبا مناكيا جرين دوك يا لا من منغراغر كونو كدير تقبلوا اكرتار كل جبانا بيتي عليش اتلي جارسكي ابا مناكي يناديسي ومسيب اللي سير هند ناديس جديد اكيد ولون جالت تيوك ولين بدل لتات نمنو الجالت ولين بوياكي اكسيبر فرصة كلمة ما تكتي سنيفو ديفا مسين جراجر تكونو قالوا ما دورا تكتي أنا وقت تنبلي سنجري سنيفو سنو ديفا ما كونو ركاي رابط isin mana rittan tani achi waa isin itti tachool tani gubboo fudhattani tani Ahmad Asimbatu wakaga simusa mama kiya dhiifama ayyee abbaa manaa kiyya waan sitti balleesse kaanu fi beekuu fi kaatina beektuuf karabbinarraa beeku hunda rabbumaaf jecha naa dhiisi سبلسير أنا دي سيجي. يا وانت أنا رابيكوس تاني رامبينس وانت أنا سبلس تأتبيتو تاني بين يوجراده وانا هندا ربي بجت إيفا ما نقول يعني اللي إيفا ما سيفو إجرا. جزاكم الله خيرا. ما جزاك كثيرو. والله اسمي دي جرافون عن الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. غربان كندي کو دعائی ایسا دعائی برے دو تک کبا احمدین کری اثر ترکے نمنی اکونا سے گاف گری گری جولما دور اتکاتے واسر بملے دعائی تک برے دو کبا حاصر پولیسا گاف گری حاصر مالو اگوان نجرو وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ احمد جرى لما وليدين تتنا تمال جتمي احمدو اے غلطو ما جرنا اني لے جرا کنا ویڈیو رت جدے جرا غرو بغنا Asumani golek malama wali taramu gammachu gudanna dagame ani kadirini dhugaa rabbiitti galato mi jechuuni barbaada maaliif jennaaniin namni mana ofii diiguun hin barbaachisu waan inni ganama kana godhe dogoggora maafiin fakkeenyaaf isiin rakkoo dalaguu dandeessii mucattiin tuni wal jaalatanii akkuma kaleessa namni wal fuudhanii yoo rakkoon jiraate isin tura sheeriyaat abuyyaa jira cafee fa'a jira
Maaliif namoota kanatti himuu dhabee dhufee feesbuukumaan si geggeessaa jiran waan kana irratti wanni akkasii hin danda'amu feesbuukaan nama geggeessaa. Amma finne jira amma finne ofii goonee irraa. Sun dhumate galatoomaa isiniin jechuuf waan jedhe san namoonni hedduu waan viidiyoo san daawwatanii gara viidiyoo nama 40 oliitu daawwatu. Isa kanaaf asuma waan jedhanii jedheera jarris dhageeffatanii jiranii Kadiiris haa dhaga'u uummas illee haa dhageettu. Kadiir amaaf inni dirra tokko. Tokkoffaan nama jecha namaa warra na arrabsuufis bakka hin qabneedhaan beeka caffeen. Ani warra dhufee Kadiiriif na arrabsu Kadiir yaadeetii miti. Mucattiilleef yaadeetii miti. Ani yoo Kadiirisii kamiidhu taate dirqama isii bira dhaabadha. Dubartiidha gara kamiinuu bira dhaabbatu qaba jechuudha. Saniin gara kaanitti Kadiiriin ammoo jibbaafi miti. Isarraan dhufte malee wanni kun isarraan dhufte. Yoo Kadiiriin hin barbaadu jettu maaf akkana jettanii amma obboleewwan kiyya baga araaramtanii abuun warri dubbii kana fixanis hundi isaanii kun ulfaata galatoomaa jechuu barbaada. Waan nuti keenya Riyaad nagaa battanii ijoollee kana lamaan ani wanni isaanii dhaamu Kadiiris ilma lamaa dhufaadhaa dalagataa jira. Maafiillee mucayyoon tuni dalagataa jirti. Isaan lamaan jaalalaa walitti dabalamanii jaalala isaanii kabajuudha qaban tokko kana. Lammata ammoo biyya ambaa keessa hin jiran namni biyya keessa jiru akka nu warra miidiyaa kana ta'uun qabu Kadiiris maafiinis jechuudha. Uummanni biyya keessa jiru waan dubbatu eeggachuudha qaba waan jedhu eeggachuudha qaba. Hawaasa keessa jira Kadiir waan taateef. Ani miidiyaa irra taa'ee waan fedhe jira. Abbaa ofii arga gaddeemee soddaa arga. Gosa san keessa gabbahee warra soddaa isa kana keessatti Kadiir yoo akkuma nuyi warra feesbuukaan qixa ta'ee waa jedhe soddaawwanuma isaa bira dhabu ija kamiin isaan laala. Fuula kamiin isaan daawwata. Isii akkanaa kanarraa fakkeenyaaf amma namni afaan loqonni wal faallessa dhugaadha uummanni keenya uummata harargee kanaan isaan caalaa waan jaalatu qabu. Kadiir dubbaa isaan qabu dhugaa rabbi dubbachuuf. Garuu loqonni waan wal faallessuuf dubbiin Kadiir dubbatu gisee garii hawaasa keenya biratti mufii fitti. Kadiirri kan wanni gorfatu akka obboleessa kiyyaatitti hidhattiidhaan rabbi sii hinne jaalattee rabbiin si kenne wal jaalattanii walitti dabalamtan. Wanni ati gootu homa feete aari homa feete ta'i ani niitii tiyya mana keessatti hin garafa sitti Kadiir mana keessatti hin kuntuuta garuu fiidee irratti hin baasu. Yeroo isiin si aarsite kabalii yookaan mana gachubadhu biraa gadi ba'i yeroo Ari sun Anakkan nama tokkotti gombisi rakkinna keetii maatii miidiyaatti miidiin gobbu akkuma miidiyaatti fidin yeroo miidiyaatti dhuftus hawaasan tuqin san miidii teegaafaati kanaan dura Facebook irratti maafi irratti wallahi tilmaata kan baafatan keetii akka barbaadutti lolachuun garuu sooshaal miidiyaa irratti illee lolachuun hin qabdu garuu ni keetii keessan galuu kana beekte. Lammata ammoo dhaamsi ani sii dhaamu simmeetii keessan galini. Simmeetii keessaa bahi isii wayita lolattuun keessummaa yoo sirra jiraatte Kadiir fakkeenyaaf akkuma aadaa keenyatti keessummaa yoo irra jiraatan keessummaa irratti ni xiyyan hin lolu. Isa geggeessee maaf akkana goote kuni maaf waan ta'u jetteeni isii gorfachuu qabda. Kanaaf jecha an nama isin diiguu miti nama isin ijaaru malee. Garuu dubbiin tun sirraa waan dhufteef si dura dhaabbadhe isi irraa yoo dhufte dura dhaabbadhe. Isin rabbi walii isinii dabale rabbitu walitti isinii deema. Obbo yoo baatan ati isinii dhibbu. Ani ammoo warri waan fedhe jedhe haa jiru waan itti amane numa dubbadha. Kaleessallee har'allee kuban dole. Kun ammoo jibbaa fi miti waan taateef Kadiiratis bakka duuba deebitee hulaalte. Bakka tiisitti goote waa'ee niitii teetii fi waa'ee mana keetii sooshaal miidiyaa gonkumaan fayyadamin. Caffee raamis warra qaba. Ustaz ni kenna shi warra qaba. Ani warra qaba Kadiir. Ni yoo biyya guddoo waggaa jaha. Daa'ima waggaa jaha qaban. Sigala guyyaa takka Facebook irratti Sagalee godhamee kuuwwan keessaa rabbatu jira sagalee. Sambira dabree immoo lolaa fi rakkoo miidiyaa irra qabu ollaan kiyya takka namni biyya walii araabuu hin beekwan. Yoo yeroodhaaf itti aare afaan kiyya sakatta'ee guyyaa sadi osoo waliin dubbisin bullee guyyaa afuraffaa wal dubbifnanu. Maaf obsan horanneeti. Jali jettee hojii waliin mufatee oo miidiyaatti fidde warri miidiyaa kun si dhiiga malee sin ijaaru Kadiir. Si dhiiga malee har'amee nama meeqatuyyuu kan isin jaalatu fakkaate kun isiniif nu arrabsa. Kun garas dhufee viidiyoo hojjeta. Kun ammoo muuziqaa irratti dhee sirba keessan garaagaraa tikitikoon kun irra kaampaaniin isinumaan oole jechuudha. Kanaaf jecha dhimmi dubartii dhimmi mana keessa Kadiir. Tokkoffaa warra si dura jiru waa baradhu hojjettu. Tokkoffaa keessummaa kee kana halkan takkatti bulchitee geggeessuu sirraa eegama. Tokko kana pilaanii baafachuudha qabda. Ati magaalaa Finfinnee qofaa miti
magaalota xixiqqoo Oromiyaa keessa halkan takka yoo bule namni borumtumaan ta'u Finfinnee keessatti waa maraa ni beekta. Yookaan nama kana wanni ati gargaaruu dandeessu yeroodhaaf fuutee mana algaa geessuudha. Parsantii guddaa wannan siidhaaf. Mana algaa ni geessitaa fi algaa ni qabda. Maatiin isaa yoo danda'e danda'a. Maaliif mana kee diiguun sirraan eegamu. Assalaamu alaikum jannee salamta warra jannata. Assalaamu alaikum jannee salamta.